sifakatu Harras kan sifakatu Yami indalatu Boris injiratu Diris kan sifakatu Harras kan sifakatu Yami indalatu Boris injiratu Kudadati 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 Jesus baransi tumahar Kudadati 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 Jesus baransi tumahar Suradab simbok Adunya gututi kufa Harge ulfinat Gudada Ati baruti bata Samita kun safarta Ati gudada gufta Yosi malik Bishanin basudakani Yosi malik Dapat tembek tu aduni Yosi malik Hoa tembek duani Yosi malik Soda tembek galani Yosi malik Bishanin basudagani Yosi malik Dapat tembek tu aduni Jesus baransi Waktu snaibis origal tadiga adalah kesan share gochudan isinis wonggela kaduga ba share gochudan namu tagatta waktu snaibis አዳራሹን በሰማይ ሰርቶ ጠፈሩን በምድር ላይ መስርቶ የባህርን ውሃ ወደ አየር አውጥቶ በምድር ፊት ላይ የሚያፈሰው እርሱ ነው ስሙ እግዚአብሔር ነው።
ሰማያትን ሸፍኗል፣ ምስጋናው ምድርን ሁሉ ሞልቷል። ውበቱ እንደ ፀሐይ ያበራል። አቤት አቤት እንደ እግዚአብሔር ያለ ማን ነው? አቤት አቤት እንደ እግዚአብሔር ያለ ማን ነው? ሃሌሉያ። አቤት አቤት እንደ እግዚአብሔር ያለ ማን ነው? አቤት አቤት እንደ እግዚአብሔር ያለ ማን ነው? አቤት አቤት እንደ እግዚአብሔር ያለ ማን ነው? በስንዝር የለካ ሰማያትን በፍኝ የሰፈረ ውሆችን የምድርን አፈር በመስፈሪያ የያዘ ተራሮችን በሚዛን የመዘነ እርሱ ነው ስሙ እግዚአብሔር ነው። ክብሩ ሰማያትን ሸፍኗል፣ ምስጋናው ምድርን ሁሉ ሞልቷል። ውበቱ እንደ ፀሐይ ያበራል። አቤት አቤት እንደ እግዚአብሔር ያለ ማን ነው? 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 በክብር ከፍ ብሎ የገነነው በአማልክት መካከል የተፈራው ያሰጠመው ፈርዖንን በባህር ሕዝቡን ያወጣው ከባርነት ምድር እርሱ ነው ስሙ እግዚአብሔር ነው። ክብሩ ሰማያትን ሸፍኗል፣ ምስጋናው ምድርን ሁሉ ሞልቷል። ውበቱ እንደ ፀሐይ ያበራል። አቤት አቤት እንደ እግዚአብሔር ያለ ማን ነው? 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 የፍጥረታት ታሪክ ባለቤት እግዚአብሔር ነው አቻ ያልተገኘለት፣ ብቻውን ድንቅ ታምር የሚሠራ በሰማይም ሆነ በምድር የተፈራ እርሱ ነው ስሙ እግዚአብሔር ነው። ክብሩ ሰማያትን ሸፍኗል፣ ምስጋናው ምድርን ሁሉ ሞልቷል። ውበቱ እንደ ፀሐይ ያበራል። አቤት አቤት እንደ እግዚአብሔር ያለ ማን ነው? አቤት አቤት እንደ እግዚአብሔር ያለ ማን ነው? አቤት አቤት እንደ እግዚአብሔር ያለ ማን ነው? አቤት አቤት
Kurtumii lamaa fi buddeen jaashanii nyaachiftee kuusita nama kumaashanii. Kurtumii lamaa fi buddeen jaashanii nyaachiftee kuusita nama kumaashanii. Hinjiru kiteenke gaarii dhayaannii kee sitti hirkaachuun fala nagaadha manni kee. Hinjiru kiteenke gaarii dhayaannii kee sitti hirkaachuun fala nagaadha manni kee. Maal baasuree gatii kee narra jira olmaan kee. Yesus ko galatake malbasure gatike narajira olmanke Yesus ko galatake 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 Yesus Asumaan gara sagalee waaqayyootti yeroo dabarru ta'a. Namoonni toorarra jirtan hin dhaga'ama yoo ta'e bareechee dhaga'amaa jira yoo ta'e meeseejii barreessaa hin dhaga'ama naan jedha. Maltu
baga jiraattan Waaqayyoo baga namarraa isin godhe jecha. Asumaan gara dubbii Waaqayyootti yeroo itti dabarru ta'a. Hundumtuu nagaa keessanii akkam turtiin akkam jiruuf jireenyi laayifii kana egaa xinnoo neetwoorkiidhaas kan ka'e dadhabbiidhaanis kan wal qabate dhiyootti torban lamman tokko hin galle. Haa ta'u egaa har'a tarii Waaqayyoo namatti dubbatu qabaaf na dirqisiisee gara kana na fidee yaada. Akkuma achirratti barreeffamee jiru har'a kan waliin ilaallu macaafa moototaa isa lammaffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 14 gubbaa kan jirudha. Macaafa moototaa isa lammaffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 14 seenaa raajicha guddicha Iliyaasiin ka'a. Sagaleen kun akka jedha iddoo sanarraa macaafa moototaa isa lammaffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 14 akkas jedha. Wayyicha isa Iliyaas irraa bu'e sana fuudhee gooftichi meerreree Waaqayyoonni kan Iliyaas meerreree jedhe. Innis immoo bishaanicha ittiin rukutee yommuu inni bishaanicha rukutetti bishaanichi garasii fi garanatti in hirame in ce'ee jedha. Ameen. Meerreree Waaqi inni kan Iliyaas mata jira kan walii wajjin ilaalla. Meerreree Waaqayyo inni kan Iliyaas. Haleluyaa. Meerreree sagalee kana. Meerreree Waaqayyo inni kan Iliyaas. Ituu gara caafata kana hin dhufin dura macaafa moototaa isa duraa boqonnaa 2 boqonnaa 1:18 irraa kaatanii yoo ilaaltan bal'inaan waa'ee Iliyaasiin argattu. Iliyaas kun Iliyaas Tishaabicha jedhama. Iliyaas Tishaabicha jedhama. Wangeela mootummaa Waaqayyoo labsaa, wangeela mootummaa Waaqayyoo lallabaa utuu jireenyi hin ta'iniif damma moggaa yookaan damma bool'aa, damma olqaa nyaatee moofaa uffatee yookaan kophee gogaarraa hojjetamee wayyaa gogaarraa dhaame uffateetu wangeela mootummaa Waaqayyoo nama lallabu Iliyaas Tishaabicha inni iddoo kanatti haasa'u kun. Iliyaas kun yeroo Iliyaas tulluu Qarmiyoos gubbaatti baqatee rakkoo gurguddaan akka irra ga'ee jireenyi isaa loltoota 50 isatti ergamaniin doorsifamaa akka ture in agarra. Iliyaas Tishaabichi. Iliyaas fira qabaatetu hin ta'in, lammii biraa tokko qabaatetu hin ta'in, kan inni abdatee wangeela mootummaa Waaqayyoo kana lallabu tokkoof tokko inni isa waame akka isaa wajjin jiru duwwaa beeka. Iliyaas lafarrattis ta'ee waaqarratti waaqa keenya malee waaqi hin jiru jedhee nama amanudha. Waaqi tolfamaan hin barbaachisu, Beelzebuul hin barbaachisiisu, Iqroon hin barbaachisiisu, homallee waaqa keenya biratti Waaqayyo hin jiru jedhee nama amanedha. Iliyaas kan akka inni ari'amee safaraa ba'u isa godhe yookaan kan akka inni ari'amee lafa qabu biyya qabu keessaa ba'u kan isa godhe maal hojjettan jejjattii kanaadha. Waaqa koo malee waaqi kan biraan hin jiru. Haleluyaa. Waaqa koo malee waaqi abdatamuu tokkoyyuu hin jiru. Agartanii? Warri kaan immoo yoon jalqabatti akka isinii galuuf hin deebisee yeroo kootti gargaaramuudhaaf macaafa moototaatti gaafa isin deebisu macaafa moototaa isuma lammaffaa kana boqonnaa 1 lakkoofsa 7 ka'een dubbisame akkas jedha. Dhaggeeffadhaa lakkoofsa 7 irraa ka'ee kan jiru. Meejaarraa ka'een dubbisa. Yemmus isaan deebisanii nama tokkotu karaatti nutti dhufee gara kee gara mooticha isa nu ergeetti deebinee waaqa Beelzebuul waaqa warra Iqroon gaafachuuf kanatti ergitu kun Waaqayyotu Israa'el keessa hin jiru moo? Egaa ati dhuguma hin duuta malee siree keerra ciifte kanarraa hin kaatu siin jedha Waaqayyo ittiin jedhaati. Mootii waaqa biratti Iqroon Beelzebuul waaqa tolfamaa fayyina gaafatu kanatti dhaqaatii
himaa
kan keeti. Yeroon akkasiin jedhu hoo waan xinnaa taate waaqa xinnaatu sii ta'a. Yoo waan nama guddaa taate waaqa guddaatu sii ta'a. Iddoo qaba hundumtu. Iddoo qaba wanti hundumtu. Agartanii? Egaan Eliyaas waaqa guddaa kana waaqeffachuutu isa bira ga'e. Haleluyaa. Carraa waaqa guddaa waaqeffachuu. Hin cabsu nama darbeera kun. Carraa sana bira ga'e. Waa tokko sitti himan. Namoonni baay'een yoo waaqayyo isaan gargaare malee waggaa 10 har'aayuu 20 har'aayuu lafatti geesse kanan ga'an warri waaqa jiraataa waaqeffattan jechuudha. Warri waaqa jiraataa waaqeffattan. Yoo nama tokko haalumti hojiis ta'ee yoo tokko walitti nu fida. Namni tokko sooromuuf jedhanii dhiiga namaa fidi jedhu. Dhiiga namaa oo fiddeen sooromtaa jedhu. Dhiigi namaatu nama sooromsa eegatee ati iyyuu dhiiga qabda maal goota? Atumtuu qabda dhiiga. Dhiiga namaa nama sooromsa eegatee. Akka jechuun dura nafse gadaayii ta'ii jechuudha. Nan yaadadhaa yeroo darbe dubbadheen ture zuum irratti mootii tokko akkuma ittiin bara koo guutuu bulchaa biyyaa ta'a Afrikaa keessa. Akkuma ittiin bara koo guutuu bulchaa biyyaa ta'a. Eenyu paartiin tokkoyyuu naan dorgomtee utuu nan mo'atiin akkamittan bulchaa ta'uu danda'a innaa akkana ittiin jette kaalluun daa'ima cubbuun hojjenne tokko qaliitii kalee ishee tiruu ishee nyaadhu bara baraan mootii taatamma gaafa duututti jennaan namichi gaditti taa'ee abbee qaleetti rakkatee dhuma akkuma isaatti tiruudhaaf kalee fixe. Mootummaan addunyaa irratti ka'ee nama nyaate jedhani ooma sana mootummaa irraa buusanitu terminsaa iyyuu hin ga'in. Agartee namichi kun seexanni waan inni guddatu waan karaatti agarsiistu fakkeessite baddu isa baafte. Isa kana abbaan keenya Iyyaasuun kan jedhu waaqoliin biyya lafaa nama harkaa nyaataa nama nyaatu jedhe. Waaqoliin biyya lafaa nama harkaa nyaataa nama nyaatu. Utumati sagadduu si nyaatu. Utumati gabbartuu si nyaatu. Dhaggeeffadhu. Waaqa gatii namarraa hin fudhanne, waaqa lubbuusaa nuu kenne, waaqa Iyyaasiin kana carraa waaqeffachuu warra argattan isin kana ayyaanamtanidha. Isin kana ayyaanamtanidha. Dhuguma dubbachuuf yoo ta'e aatii kana ayyaanamtedha. Sababiinsa eenyu lafatti geesse kana hin geenye. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Luqaas keessatti akkasuma wangeela Maatewos keessatti wanta tokko boo'aatu namoota taasise. Wanta tokko boo'aa bartoota taasise. Mimmaansaa dhangalaasaatu ijoollee. Lafa isin geessan kana ga'uu yaadanii kan dhaban lakkoofsan qabanidha. Waan isin dhageessan kana dhaga'uu yaadanii utuun dhaga'iin kana fan lakkoofsan qabanidha. Isin garuu hin agartan hin dhageessanis jedhe. Haaleluyyaa. Sasin argitan kana arguu kajeelanii utuun argina fan abbootiin keessan jedhe. Sasin dhageessan kana dhaga'uu kajeelanii utuun dhaga'iin afan abbootiin keessan jedhe. Isin garuu jedhe. Waaqayyo nu gargaara. Isin garuu hin agartanis hin dhageessanis ittiin jedhe. Waaqayyo nu gargaara. Ilaa wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatewos xiksii kana nama baay'ee fayyadadhee yaada. Abbaan agartan iskiriinshoot godhaa yookaan koppi peest godhaa illee koomenti jalatti dhoobaa fi namni haa fudhatu. Wangeela Maatewos boqonnaa 13 lakkoofsa 16-17 garaa nama nyaata dubbiin kun. Wangeela Maatewos boqonnaa 13 lakkoofsa 16-17 iji keessan waan arganiif gurri keessan waan dhaga'aniif isin ayyaantudha. Haleluyaa. Garaa nyaata dubbiin kun. Yesuus Kiristoos jecha kana bartootatti waa'ee sanyii facaasuu ingirdaada, waa'ee sanyii facaasuu karaa duraa bu'ee, waa'ee sanyii facaasuu dhagaarra bu'ee, waa'ee sanyii facaasuu qoraattii gidduu bu'eetu namootatti gabarsisee booddee boo'aa haasa'e. Kan gooftaan jedhee waa'ee sanyii ishee qoraattiirra buutee, dhagaarra buutee, lafa karaarra buutee sanaa akkatti ibsu gaafa dhabuu imimmaan dhangalaase. Ijoollee jedhe. Warra dhaabatee ilaalu sanaan lakkoofsa 16. Iji keessan waan arganiif gurri keessan waan dhaga'aniif isin ayyaantudha. Lakkoofsa 17 dhaggeeffadhaa garaa nama nyaata. Raajonni baay'eenii fi warri jireenya qajeeltoo jiraatan isa isin argitan kana arguu akka qajeelan akka hin argin hafan. Waan isin dhageessan kana dhaga'uu akka qajeelan akka hin dhaga'in hafan isinittan himaa. Haaleluyyaa. Buleetti koo. Lafati geesse kana baay'een ga'uu yaaleetuun ga'iin akka karaatti hafe. Isatti dhageesse kanas dhaga'uu baay'ee yaadee utuun dhaga'iin akka hafe asittan himaa. Isin gurri keessan hin dhaga'ee iji keessan hin argee isin ayyaantudha jedhe.
Wangeeluma gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatewos al tokko sin deebisa. Waaqoo sin eebbisu namoonni baay'een barreessaa jirtu. Waa eebboon baga jiraatte waaqoo sin eebbisu xaa'u biroo baga jiraattan waaqoo sin eebbisu. Namoonni baay'een barreessaa jirtu. Mee wangeeluma gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatewos boqonnaa 11 lakkoofsa 25 sin deebisa. Innis akkas jedha. Gooftaa Yesuus Kiristoostu gammade. Warra isa waaqeffatan arge. Warra isa faarfatan arge. Warra waa isaa dhugaa ba'an arge. Akkas jedhe. Yeroo jara kana arguu hin gammade. Wangeela Maatewos boqonnaa 11 lakkoofsa 25. Yesuus yeroo sanatti abbaa gooftaa waaqaatiif lafaa isa kana ogeessotaa fi hubattoota jalaa dhoksitee wallaalota kanatti waan mul'ifteef sin galateeffadha. Haleluyaa. Ameen. Isa kana gurguddaa jalaa dhoksitee beekaa jalaa dhoksitee warra sana jalaa dhoksitee ijoollota kee kanatti waan mul'ifteef sin galateeffadha. Mootonni as hin geenye. Isaan as ga'an waan tokko isinitti himan bulchaa beekamaan biyya Ameerikaa Joo Baayiden waaqolii tolfamoo deggera hamma kana ga'ee beekaa ta'ee biyya addunyaa irratti beekamte bulchee garuu waaqa jiraataa abbaa kee waaqeffachuu bira hin geenye. Obaamaan fakkeessee afaarfatu iyyuu malee fakkeessee waaldaa dhaqu iyyuu malee beekaa Ameerikaa bulchu ta'ee waaqa guddaa waaqeffachuu bira hin geenye. Lafati geesse kana mootonni baay'een hin geenye. Isa kana inni Yesuus Kiristoos dubbate. Haleluyaa. Isa kana inni haasa'e gurguddoota jalaa dhoksitee kana ijoollee keetti waan mul'ifteef sin galateeffadha. Obboloota koo. Egaan dhaggeeffadha. Isin warra waaqa Eliyaas waaqeffachuu bira geessanidha. Maaliif hin jettu kana? Guddina hammana ga'u, ol ka'uu hammana ga'u, kabajamuu hammana ga'u. Haleluyaa. Agartanii. Elsaan duuka buutuun Eliyaas nama sadii dibe. Eliyaas nama sadii dibe. Nama sadii karaa Abel Mehoolaa irratti gaafa namoota sadan dibe. Karaa Abel Mehoolaa sanarraa Yehuuf Azaa'eliin gaafa dibu Yehuuf Azaa'eliin mana mootummaa kaa'e. Yehuuf Azaa'el gaafa dibaman dibata mootummaa fudhatan. Elsa immoo gaafa dibame dibata raajii fudhate. Middibii gaafa laatu Eliyaas Yehuuf Azaa'el biroo mootummaa galanii dibata kana baatanii mootummaa sirreessanii isaan mootummaa jalatti guddatanii jedhe. Raajii fuudhee mana mootii kaa'e. Isa lammaffaa Elsaan immoo waan raajii ta'uuf Eliyaasin jalatti raajiin raajii jalatti guddatu inni mootummaa ta'u mootummaa jalatti guddatu jedhe. Agartanii Eliyaas karaa Abel Mehoolaa irratti raajota namoota kana sadan qotee bultoota kana sadan gaafa dibee isa raajii ta'uuf raajii kenne isa dibamee mana mootummaa galuuf mana mootummaa galche. Eliyaas maaliif isa kan Azaa'eliif Yehuun dibee maaliif mana mootummaa keessa kaa'e? Elsaa'iin dibee maaliif of jala hiriirsee kan jedhu yeroo hundumaa gaaffidha. Eliyaas hirkattee gadi bamanii sadanuu maaliif duuka buutuu Eliyaas hin taane kan jedhu yeroo biraatti deebi'uu dandeenya. Haa ta'u iyyuu malee namni Waaqayyoo qabaa waan hundumaa beeka. Jigaanaa qabaddaa. Egaan Eliyaas waaqa guddaa kana waaqeffachuu gaafa ga'u kirikkirii tokko ture Eliyaasiif Elsaa gidduun. Elsaan Eliyaasiin waa gaafate. An darajaan na kennatee yookaan yeroon na kennatee waaqa ati waaqeffachuu dandeessu kana bira ga'eera jedhe. Waa heenu kabbarsitoota. Oh, haleluyaa. Waaqa jiraataa waaqeffachuu bira ga'eera amman. Waaqa tolfamtuu waaqeffachuu irra darbee qaalluuf
dhoksaa abbaa isaa itti himee du'a oolchaa. Saamu'eel immoo harkarra kaa'ee kadhata. Yeroo loltoonni hidhatanii Daawitiin qabuu dhufan Saamu'eel hoggaa kadhatu loltoonni afaan haasa'e qawween ittiin nama ajjeesu baatee afaan haasa'e kukkufe. Gidduu kanaan bahee sokke Daawit. Utuu Saamu'eel hoggaa sana kadhachaaf hin jiraanne maal ta'a ture Daawit? Yoonaataan immoo dhoksaa paarlamaa abbaa isaatiitu itti himne maal ta'a? Jiraachuu Daawitiif jiraachuun Yoonaataaniif Saamu'eel murteessaa ture. Agartanii Daawit dibata qaba garuu lafatti baqatus argateera jechuudha. Yoo tokko tokko immoo ati dibata baattee lafatti baqattu, mul'ata baattee lafatti baqattu, ayyaana baattee lafatti baqattu dhabuu dandeessa. Yeroo akkasitti cimuu danda'a. Egaa har'a Waaqayyootiin sitti agarsiisa. Tulluun itti baqatan lafti onaa tokko jirti. Lafatti Waaqa duwwaan nama argu. Boloota koo Yohaannis gaafa dhadhabamaa ta'e mootiin akkas jedhe Yohaannisiin fuudhaatii Barximoo lafa duwwaa irratti dhaqaa sagataa'edha. Barximoo lafa duwwaa irratti Yohaannis sagata'u malee achitti mul'ate dhufee achitti macaafa caafe. Yeroo tokko tokko lafti onaa dhumti nuti keessa jiraannu yeroo hojii nuu ta'uu danda'a. Yeroo eebbifamuu nuu ta'uu danda'a. Eliyaas Xulul Qarmiyoositti baqate mul'ata baatee lafatti baqatu dhabe. Agartanii shanaffaa isinii cimsuudhaaf mul'ata baatee ededa du'aarraa deeme. Mootiitu kottuu natti raajii yoo waaqi kee sirrii ta'e ittiin jedhe. Agartanii si qorte yeroo tokko tokko jal'oonni mul'ati kee itoo ati nama waaqaa taate akkas ta'a atuuti akkas taate akkas ta'a kottuutti akka jedhan loltuu 50 sun jilbeeffatanii yaa namicha nanaa Eliyaas si wajjin Waaqayyo akka jiru beenna. Mootiin keenya fooqisa olaanuu keessaa kufee cabee Waaqa Qiroon Beersaa boltu na fayyisa jedhaa jira ammayyuu. Inni immoo ati immoo dhaqaa deebi'aatti maa biyya kee keessa jira Waaqayyo nuun jette lakkoofsa 7 jalqabaa sanan moototuma 2:1 irratti jechuudha. Ammayyuu achi hin kaane yoo dhuguma Waaqayyo si wajjin jiraate kottuu gadi bu'ii dhaqii mootii fuulaan itti haasa'i jedhan. Yeroo tokko tokko akkas ta'a mul'ata baattee mee Waaqa si wajjin jiraate kan natti raajika mee Waaqa si wajjin jiraate kan akkas godhika waa'ee haasa'u jalloonne kun akka jiru. Elsaan piinkoodiidhaan cufamee itti himamte ja'affaaf isa xumuraa na dhaggeeffadha. Eliyaas harraagetti hirkaa fuudhee nyaata nyaate guyyaa mul'ataa bira ga'e. Waan hin mijanne keessa jiraate, abjuu hin mijanne keessa jiraate, nama hin mijanne hirkaa fuudhee nyaate guyyaa Waaqayyo eeggate. Elsaan ayyaanichi narratti ta'uu gaafa jedhu kun wanti dubbatame tokko iyyuu hin jiru. Haa ta'u garuu argateera. Egaan obboloota koo na dhaggeeffadha. Yeroo tokko tokko jireenyi yeroo isinitti cimu haalli yeroo isinitti ulfaatu Waaqayyo isin waama isinii ta'a. Gabaabseen isaatii kootti gargaaramuuf deeqaa muraasan qaba. Dubbadheen xumura. Bareechaa na dhaggeeffadha. Har'a waa tokko sirratti ta'a. Kun hundumtuu ta'ee immediately gidduu kanatti waatu ta'e. Haalleluuyaa. Elsaaf Eliyaas utuu walii wajjin haasa'anii konkolaataan abiddaa dhufe. Haalleluuyaa. Konkolaataan abiddaa dhufe. Konkolaataa abiddaa isa Elsaaf Eliyaasin gargar baasu. Amma darabeen Waaqa guddaa waaqeffachuu, nama jabaa waaqeffachuu, isa hoolaa hin danda'u waaqeffachuu darabeen ixaa eenyutti jigaa jirti? Elsaatti jigaa jirti. Elsaan akkanatti hin seene ganaa toosi'ee, ganaa sossobee, ganaa wajjin nyaatanii, ganaa wajjin dhuganii waan butamutti fakkaate. Obboloota koo na dhaggeeffadha. Guyyaan ati rakkoo kana keessaa obbaafattee konkolaataa Waaqayyootiin geggeeffamtu, konkolaataa abidda isaas saragillaa sanaan yeroo itti geggeeffamtu hin jira. Haalli sitti ulfaachuyyuu isa ganaa butamuu ol butamuu sanatu hin ta'in, isa ol ka'uu sanatu hin ta'in, har'umallee Waaqayyo jal'oota gidduutti konkolaataa abiddaatiin suphee si geggeessuu danda'a. Gidduu kanatti yeroo konkolaataan abiddaa dhufee isaaniif gargar baase qilleensi jabaan tokko dhufee ol fuudhee Eliyaasin. Waa haleluyaa. Min ayinat kibir ነው boleetti koo obboleessa koo hin irraanfatin. Ulfina guddaan qilleensi jabaan tokko dhufee ol fuudhee. Maaloo lakkoofsa 11 irraa keessanii dubbisamee akkasinii galutti.
Utuu isaan walii wajjin haasaa deemuutti jiranii konkolaataan ibiddaa fardeen ibiddaa wajjin dhufanii isaan lamman gargar baasan. Yommus Eliyaas qilleensa jabaadhaan gara Waaqayyootti ol sokke. Elsaan isa argee, yaa abbaa koo, isa konkolaataa Israa'el taate, yaa isa abboota fardeenii Israa'el taate jedhee in iyye. Mootota isa lammaffaa 2:11 kaaseen dubbise. Yaa abbaa koo, isa konkolaataa abiddaatiin ol kaate uwwe. ለኤልያስ የክብር ሰዓት በቃ yeroo ulfinaa tokkotu ga'e. Eliyaas waan godhu gaafa dhabu yeroo sardaadha, kabaja sardaadha, ulfina sardaadha, butamuu sardaa tokko dhufe carqii wayyaa tokkitti qabeenya godhee Elsaaf kenne. Elsaan carqittiin homallee akka hojjettu waan beekuun qabu wayyaasaa ciree boo'ichatti ga'e. Homallee utuu naan ta'in wani tokkollee utuu naan raawwatamin sokkee namichi kun jedha. Hin deemee namichi kun jedha. Hin balali'ee namichi kun homallee naan taane anaaf. Garuu hoo bishaan bira ga'ee carqittiitti shaakalu hojii hojjette. Obboloota koo na dhaggeeffadhaa. Waa tokkoon sinitti maane. Iddoo sana gaafa ga'u waa tokko jedhee Elsaan. Ishee kana dubbiin qulfii lakkoofsa 14. Mootota isa lammaffaa 2:14 dhaggeeffadhaa. Wayyicha isa Eliyaas irraa bu'e sana fuudhee gooftichi meerreree Waaqayyoonni kan Eliyaas meerreree. የኤልያስ አምላክ hara lubbuu tokko irratti waa raajaa, lubbuu tokko irratti waa dubbadhaa, namni na dhaga'aa jirtu amiin jennee harkaa fudhadhu siifan mul'adha jedha Waaqa Eliyaas. Meerreree ati Waaqa Eliyaas. Abiddaan kan deebiftu, raajota sobdoota kan qaanessitu, abbaa koo Eliyaasin utubaa kan turte, bala beelaa wajjin kan turte, bara dheebuu wajjin kan turte, bara inni waan uffatu dhabu wajjin kan turte, bara inni afaan arraagettiitii fuudhee nyaatu wajjin kan turte, bara raajonni 400 ka'anii ittiin falman wajjin kan turte, bara dubartiin Azaayil jedhamtu isa ari'atte wajjin kan turte, biddeena guyyaa tokkootiin halkan 40 guyyaa 40 kan deemsifte, weeraar eessa jirtaa Waaqa Eliyaas? ጦላ ባጃና ጋቲያ የትኔ የኤልያስ አምላክ eessa jirtaa? Arkanastina Elsaan akka deebi'uuf rakkisaadha, akkas deebi'uuf galaana, akkas deebi'uuf itti ulfaata, as deebi'uuf itti ulfaata. Dhugaan Waaqayyo koo jiraataa dhibee na kaafateeti. Amiin jedhin harkaa fudhadhu. Waaqi Eliyaas lafati jirtu kanatti siifa mul'atu. Yoo sitti tole jechatti kana caafii naa kaa'i. Lammaffaa Mootota 2:14 ishee kana duwwaa kutaa fudhadhaa. Isheen mata duree isaa irra sinii kaa'e. Waaqayyoonni kan Eliyaas meerree. እዚህ ቦታ አሲተማ kan barbaachisiisu maali? Waaqa Eliyaas qofa. Na dhaggeeffadha. Lafa tamma jirtu kanatti Waaqa Eliyaas barbaachisa yoo ta'e na dhaggeeffadha. Lafa tamma jirtu kanatti Waaqa Eliyaas mul'achuun dirqama yoo ta'e na dhaggeeffadha. Meerreree Waaqa Eliyaas. Eessatti Waaqa Eliyaas. Eliyaas gaafa tulluu Qarmee olitti ol ba'e loltoonni 50 gaafa dhaqaniitti doorsisan akkas jedhe, yaa Waaqayyo gaditti bu'an gadi hin bu'e. Obboloota koo Eliyaas kibriitii gaditti hin
biyya Israa'el keessa waaqayyootu hin jiru moo Ba'aal Zeebul waaqa warra Eqroon gaafachuuf dhuftani jedhin. Kanaaf waaqayyo Aaziyaa ati dhuguma hin duutaa siree kana ciifte kanarraa hin kaatu hin duutati jedheen. Mootiin jalin dhaga'e kun zariin bulchiisa warra kanaa tootaalii ol butamuu Iliyaasiin hin amanne. Diraamaa tokko jira itti faalaalaa lakkoofsa 15-16. Diraamaa guddaan iddoo kanatti ta'e maanni Iliyaas yeroo inni jiru baajata kan hin ramanne, Iliyaas yeroo inni jiru uffata kan hin binneef, Iliyaas yeroo inni jiru caammaa kan hin binneef, mootummaan biyya sanaa wangeela tumsuudhaaf illee baajata kan hin qabaanne, wangeela mootummaa waaqayyoo lallabuudhaaf mootummaan baajata hin qabu hin beennaa, biyya adda addaatti illee paasterootaaf mootummaan waan sappoortu godhu qaba. Akka biyya Itoophiyaa kana fakkaata mootummaan biyya Aaziyaa kun. Maal gositti fakkaata? Erga Iliyaas du'ee ol butame akka jedhe hafuurri qulqulluun isa fuudhe dhaqee caakaa keessatti lafaan isa dheeda. Caakaa keessatti lafaan isa dhaani. Ni hordofaa jirtu yoo ta'e dhaggeeffadhaa. Akkamitti waaqayyo na fuudhee ba'ee iddoon taanetti lafaan dha. Amlaakna ukkoo. Maarteessekaatiya. Waaqaan bar mootummaan baajata ramadee reeffa isaa guyyaa 3 barbaachisiise. Fuudhee ba'ee konkolaataa abiddaati. Odeessituu safaraa beektu qaba. Konkolaataa abiddaatiin fuudhee ba'ee caakkaa tokkeetti lafaa isa dha'e. Barbaada caakkaa keessatti kufe. Si fuudhee ba'ee iddoo malee si kuffisaa waaqayyo. Itti faalaalaa. Si fuudhee ba'ee lafan taanetti si gataa waaqayyo. Si fuudhee ba'ee iddoon taanetti si gataa waaqayyo. Waaqayyo. Caakkaa keessatti kuffise baajata barbade. Baajatatti reeffa barbaadan Itoophiyaan ikkoo wantinaadhaa fi baajata qaba. Maannoo reeffa du'aaf baajata qaba Itoophiyaan. Jiraadhaaf hin qabu. Kun waamichuma bakka. Ati garuu du'aa waraabessaa birmatu ati immoo jiraa birmatta gaafa waaqayyo si gargaaru barte. Jiraata Yesuus Kiristoos. Guyyaa 3 guutuu barbaadanii hoggaa dhaban akka jedhan. Dhuguma waaqayyo ol isa fuudhee jedhan. Dhaggeeffadhaa. Barri kakuu moofaa xumuramee guyyaa tokko barri kakuu haaraa dhufe. Waaqayyo waan rakkansaa akkatti dhugaa baasu qaba. Guyyaa tokko Yesuus Kiristoos bartoota taatee salleetti godhatee kadhannaaf gara gaaraatti ol ba'e. Bartoota taatee keessaa funaannatee Beexiroos fa'aa kana fudhatee gaafa gaaraatti ol ba'anii kadhatanii duumessi guddaan tokko dhufee lafa uwwise. Achi keessaa ba'e Yesuus Iliyaasiif Musee wajjinitu haasa'u dhaga'an. Maardeessee kaatiyaa. Sagalee Iliyaasiin dhaga'an, sagalee Musee dhaga'an. Mootaal yatabaalutti du'anii kan jedhan sun. Museen lafni itti du'e kan hin beekamne, Iliyaas lafni dhaqe kan hin beekamne, ግን በጸሎት ተራራ ላይ gaara karataa sana gubbaatti kan Yesuus gaara. Maal ulfina akkasii? Maal mo'icha akkasii? Yesuus Museef Iliyaasitti wajji waliin dhaga'anii akka jedhe abbee Beexiroos woo asitti argamuun akkam namatti tola. Asitti godoo 3 ijaara tokko Iliyaasiif tokko Museef tokko Yesuusiif. Asitti argamuun akkam namatti tola. Asitti namicha du'eera jedhanii caakkaa keessa barbaade beekitu gubbaadhaa haasaa jira. Obboleetti qo'as akkas, obboleessa qo'as akkas. Xumureera. Akkasiin jedha Waaqni Iliyaas. Siifan ka'aa hin sodaatin. Haaleluyyaa. Siifan ka'aa hin sodaatin. Xumuraan jira. Namni garee kana keessa jiraattan, ituu garee kana keessa hin bahin, yoo dandeesse akka jedhii caafii. Waaqa Iliyaas jedhii caafii keessaa bahi. Waaqa Iliyaas leerdaa seegaatu hamaa jedha. Waaqa Iliyaas. Waaqa Iliyaas. Kanuma daraddari diinni isa dhaga'u. Waaqa Iliyaas. Waaqa Iliyaas mateera jana gadiyaa. Siifan ka'aa jedha Waaqayyo gooftaan machaa. Siifan ka'aa hin sodaatin. Siifan ka'aa. Jiraataadha Yesuus Kiristoos. Ameen. Eewu caafaa jira. Waaqa Iliyaas. Kanuma jedhi keessaa bahi. Bakka xumureeran. Haaleluyyaa. Waaqa Iliyaas. Waaqa dadhabaa gargaaru. Waaqa Iliyaas. Waaqa isa kufee lafaa kaasu. Waaqa Iliyaas. Waaqa sagatame lafaa kaasu. Har'a eenyu irratti mul'ata laata? Ulfinni kun Waaqa Iliyaas.
xumureera. Waaqa ulfinaa eebbifamaa. Yaadaaf komentii qabdan jalatti barreessuun dagatinaa. Ani Paaster Makaraa Dhaabbaati. Turtii gaarii. Rabash. Jalqaban qabdumaa tasambek tudulumaa Yesuusumaa. Si fakkaatu har'as kan si fakkaatu yoomiyoo hin dhalaatu boris hin jiraatu diris kan si fakkaatu har'as kan si fakkaatu yoomiyoo hin dhalaatu Jesus baransi tumara Jesus baransi tumara. Suya mida kaki suradap simbok adunya gututi kufa harge ulfinat Haleluya. Egaan eebbifamaa. Sagantaa irraa sumarratti raawwannaa. Sagantaa facaasaa galgalaa akkasumas sagantaa zuumii jimaata galgalaatti wal agarraa. Yaadaaf komentii qabdan silkii achirra jiru WhatsApp irratti bilbiluun yaada naa kennaa jira. Turtii gaarii. Samira, lefteje takik, kanke kundinkida, kangudina kik, achi baruti bata.